Ara tobannaata wallahi gara. Jisi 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 gara laafoo jisi. Jisi gara laafoo. Injisinaa nu guutee jira. No no jiguu qaba jiguu qaba wallahi jiguu qaba indee. Nuuf guutee injisinaa. No no gara laafoo balleessi. Kallee wallee wallahi akkana ibiddi nu gubaati speech challenge nu guutin. Mana faaxee moosisaa meetti deebi'adha. Takkitti mana moosisaa. Eebaati. Wallahi garaan na gubate. Sila maa garaa isin hin nyaanne hin qo'aa ijoolleen tiyya tuni. Maa Sila ana wayii gubbaan dhugan immoo akkam. Shunkurtii akkana qabii nyaadhu yalla dafii nyaadhu. Ilaalaal shunkurtii irraa quuncisee fite nyaadhu yalla nyaadhu. Ayyuu billaa aleeka takkitti mana. Guys tap tap guys tap tap guys tap tap guys tap tap. Hundi keessan tap tap guys. Tobannaata toba sabaay. Ani tulluu sana kanatti barbaadi billaa aleeka takkitti mana moosisaa. Warri tap tap godhatan galatooma. Copy link share tochaa Guys tap tap guys tap tap. Lees karaa akkana natti jabaattan garuu qoyaa. Ani ijoolleen tiyya warri mana kiyya abaaboo kennitan mana museetii illee kennuu hin dandeessanii bar. Speed challenge guutaan nama jala kana jiru hin beektanii. Amma rabbi nu jala kanaa qabu. Speed Guys tap tap guys tap tap guys tap tap guys tap tap hundi keessan Nama dhibba galatooma. sadiin jettanii tap tapii hin gootan, speed challenge hin guutan, copy linkii hin gootan. Ara ijoollee mana kootii lakkisaa akkana garaan jabaatinaa taa'u taa'u taa'u. Taa'u lakkisaa taa'u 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 garaan gubate kun garaan sinaa. Wallaahi kana nyaatta ila kana ila kana nyaatta kana. Si argaartaa kana. Ati ana Wallaahi yaadda. akkanatti ilaalu jira ijji irraa nan buune ol qabi nyaadhu sana siraataan. Odaan nu jiraachuu baatee takkitti san harkaan baafadhu jechuudha agartanii. Wallaahi garama isin hin nyaadhu qoyaa xiqqishuma isi'ani. Haguma harree duutee garaa isin hin nyaadhu. Tap tap nu godhaa please copy link godhaa share godhaa. Dalees kidaa. Guys maaltu qor maaltu maaltu qoricha yaa akii nutti hima yaa akii namni jaatamaa jira maaltu qoricha waan kana. Namni lama guutuu hin danda'a bar namni lama qofti. Wallaahi laziim. Ara copy link tap share Taati godhaa. fuudhini waluma deebisii nyaadhu. Ani ijji amma eegaarte girgiddaa eegaaraan horii abbaa kiyyaa eegaara. Wallaahi harka keessaa qabda amaan ol baasii nyaadhu. Ani lalaan hin qaxxaamu hin qaxxaamu. San beekaa qaba. Wallaahi wallaahi summa wallaahi wallaahi summa wallaahi kunoo. Amaan bira deemte akka kottaa naa kenna amaan bira warra kennitan. Abaaboo guutaa gaayis. Abaaboo sadiin guuttaniis. Guys abaaboo takka waan warda waan warda waan warda guys waan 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 guys. Mee bishaan naa kennu eebalee hin du'e. Takka guutaa guys dafaati. Muraatti eegala tuun Guutaa wallaahi. abaaboo guutaa. Ayi thank you Sirbuun wallaahi. kammee abaaboo yoo naa kennite maal sii qaba toophii teettaayyuu si laayyuu. Maali ijoolleen tiitun maaluma isin godhe garuu qo'a. Abaaboo naa kennitan maal isin qaba toophii ta'an kuni kun. Lakkisaa zoo lakkatti cakkanina ta'a. Nama hin qabani malee kuma takka nuu kenna nama hin qabani. Nama hin qaban warra abaaboo onnee chokolaataa timira jabanaa shunkurtii onnee takka takka oma qabdan ol darba dabilii karatti. Guys double guys double guys double guys double. Guys oma qabdan please. Double guys. Amaan Wala wala. nyaadhu jennee. Guys double guys double guys double guys double. Guys double Double double. guys double. Mangisti. Abu Murad Mangisti kan qabne isdi. We love you. I love you. Goota haati deette wallahi naa jiraadhu. Thank you very much. Yes, yaa Rabbi ijoollee arafaa ta'e fidin. Ta'an ishaaraa itti ibsi. Ta'an jaartii itti bilbilsiisi. Ta'an immoo kaardii dichisiisi inshallah. Ijoollee arafaa ta'e takkitti hin fidin rabbii kiyya os kadhadheen. Aboo muraadii kiyya muraadni si haa guutamu wallahi mangistii kiyya. Muraadni kee haa guutamu. Paantii baafachiisaa lafaa ta'e dhiisoo dhoomu. Paantii dhiisu. Abadan yaa Rabbi ijoollee isiinatti hin fidin. Muraadii kiyya alaamanni kee sa'aanamni kee yaadaa muraadni si haa guutamu mangistii kiyya wallahi. Mee ijoollee namni jettan kun takkaa foloo naa godha silaa rabbi garaa isin jabeesse waan goonu hin qabnu. Namni jettan kun hundi takkaa foloo naa godha hundi keessan mee tap tap godha akkanatti. Aboo bismillah osoo ati hin beekne. Osoo ati hin beekne yaada Arafaa muraadni. ilaali. Wallaahi inuma hin qaxxaamne inuma inuma haati faata hin qaxxaamne fuudhi tana babuuf isaan inuma haati faata hin qaxxaamne amaan ijjiti eessirra jirti. Maaluma abbaa kiyya godhe eessa fida eessa fida yaa rabbi eessa. Waaqni waan nu waan. Eessa fida yaa rabbi eessa fida eessa fida. Jala maali kasi duuba Rabbi jira. kasi duuba ifu sun maali Musee arafaa nama qurxummii takka nuu kennu hin qabnu si biraa. Wallahi hin jiru namni na bira hin jiru. Hara ijoollee sirratti ni qallee habaabollee hin qabdanii uummati xiqqoolee hin qabdanii isin warri nu laaltan kun. Astaghfirullah. Liqiillee haa ta'u naa kenna ni deebisaa. Waa kennaa nu bira tara. Amaana ati adabbii fudhadhuuti nu adabuu deemtanii miti ree kunoo. Qullubbiidha shunkurtii bar hin nyaanne amaan ani nyaa hin qaxxaamu an. Faaqetu na gubdi yeroo hundaa akkanumatti wallaahi. Ka qabdan kennaa ka qabaata waa kennaa waa darbaa waan sooqiddaa waan maalii. Guys, tap tap, guys, tap tap, guys, tap tap. Guys, tap tap. Wallahi kun olaal tana la. Wallahi tana tokko bicha. Dhumateen. Yes! Abu Muraadii kiyya. Wallahi rabbi ila gaariin namaa akira tora akira keessi haa tolchu abbo awwala laa akira si haa tolchu wallahi. Ee garaan namaa kee fayyifte garaan kee haa fayyu. Biiznillaahi Arafaat akkana siqi. Akkana siqi Arafaat akkana siqi. Dhuftee miliquuf deemta akkana siqi. Wallaahi Arafaat wallolla warabbul kaabaa garaan akkatti na gubatee qassa balbillaa rabbitti si dhiifadhe. Rabbi guddatti si dhiifadhe oo miliiqe. Wallaahi rabbi si dhiifadhe. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa Arafaat. Adabdanii akka hin baane san bicha amana. Hin bayaa garaan na dhukkubaa hudduun na dhukkubaa ani danda'u. Yoo yoo adabbii adabamet geemiidhaa baay'ee baa malee immoo. Amaana tu. Amichi liqimsi bishaan wajjin liqimsi. Ani hin danda'u wallahi waan akkana rabbiin akkana na taarti. Waan akkanaa egaa eegalte liqimsi billaalee ka gubadhee liqimsi Arafaat tara tuttaa. Wallaahi ammaaf tapha lammaffaa deddeebitaniituma shunkurtii kana nyaattan. Abboo ati amichi liqimsi mee gubadhee ambar shunkurtii wallaahi diimaadha sanuu na gubee adii miti kiyya. Ayii. Afaan kaadhume. Adaa gisee dubartiin kushiinaa cirtu wanni akkasii funyaan si jamara si qubduuf wanni kabbaadi wallaahi la'aazi. Abboo amicho an gubadhe ati qoosa jirta wallaahi tokko guutuu fite afaan kaadhu bannaa jiran gubini. Shuuf Arafaate. Arafaate. Adabbii saamunaa namaa fide. Afaan kaattee goota. Wallaa saamunaa qabu. Maali nafa dhiqattu? Hin qabu saamunaa wallaahi. Deema shaaworii seena akka wartan kana shaaworii seena. Deema shaaworii seena. Dhiisi. Shaaworii 2000 hin seenu. Okay dhiisi. Adabbii tokkoffaa cilee dibata. Filitarii kaa'atu. Adabbii lammaffaa. Cilee eessaa fuudha rabbii fi rasuulii jedhi eessaa fuudha mee yoo ati yaadu. Eeshi adabbii tokkoffaa harcee akkan dibadhe seeti dibattee filitarii an kaadhe san kaa'atta rakkoo miti. Maa qixaatu beekaa kan isin mo'annaan ilaal isin mo'annaan kakattanii taphattanii shunkurtii mamma nyaattan tan itti deebitan because qixaatii tama daakuu duraan hin qaxxaamne fiiltarii kaane san nu qaxxaarta waan ta'eef. Hayyee. Filadha mirga kiyya sadi naa kennitaa keessaa filadha. Adabbii lammaffaa adabbii lammaffaa. Amaan ol deebisi wallaahi biyya nyaata ol deebisi afaan keessaa kan fudhate wallaahi hin qaxxaamu rabbi kakadhe afaan keessaa kan fudhate hin qaxxaamu gara laafoo. Amaan hin buufte. Ee wallaahi osoo an argu akkana godhee gad fuudhe rabbiin natti raga. Wallaahi afaan keessa gad fuudhe harkarraa qabda rabbiin nan raga. Dukkanti nan raga. Amaan gubadhe dhan jee kana dakee fite wallaahi mee Wallaahi wallaahi afaan keessaa gad fuudhe deemi itti murii fiti ka'i murii fiti. Amaan fuudhi nyaadhu fuudhi nyaadhu amaan. Eeshi kunooti ela kunooti wallaahi kunoo. Ilaali afaan keessa guuratee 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 laala. Namitti baalagee warabba alkaaba. Akka namichi billaahi. Laalaal. Adabbii lammaffaa kaasli fi paartii kee keessaa ka dassi jedhe fuutee hoomacheessitee afaan. Atillee beeki paantii kan kee hima akkasii afaan kaattasa. ችግር የለም. Paantii wayii godhattaa mi hora paantii maal qabdaa mi nama paantii qabu. Ka ijoollee haa ta'u shaantaa fuudha. Adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa. Ati achi garagaltee jilbiiffattaa inni immoo re'ee ta'e sitti obobsa. Ati guramtii taatee. Hoolaadha bar namichi hoolaa rabbi kanaan giiftara dhooggatee bar giiftaroonni waan biraatiif hin dheessanii bar waan biraatiif giiftara kanaaf dheessanii hoolaa akka ta'e waan beekanii. Ati mee jara fuuldura akkas Qoy qoy. taa'in. Akkasii miti qoy. Gara laafu natu adaba qoy. Natu adaba. Natu adaba natu adaba natu adaba. Anatu likkii isii beeka haadha faatee. Adabbii Haadha faatee. afuraffaa. Qoy qoy. Dhiis gara laafu anatu Maal adaba. haadha faatee haadha faatee addan kana nyaattanii qixaatii jedhan nu hima. Haadha kunniin korbeeyyiin hayi. Maal haadha faatee haadha faatee itti akka waan haadha faatee bichaan taphattee. Musee. Adabbii Naqaa sadaffaa. naqaa bal wandimme naqaa naqaa bal naqaa naqaa bal. Adabbii sadaffaa ishii. Taan kasa akkas. Dhageeffadhu. Qixaatii tokkoffaa maal gootan beekta? Qoy sadaffallee na kennaafi amichoo. Laalaa dhiisi dhiisi na kennaafi. Adabbii sadaffaa bishaan fiddanii isaanitti kichanii lafa keettanii jilbiinfattanii qaba sootitti. Dhiis gara laafu qixaatiin kan kee kunniin simbiloo qixaati. Dhiisi dhiisi. Moobaayilii moobaayilii keenyaa fida. Walla. A'uuzu billah wannoon badduudha wallaahi laatiin. Sheer nu godha. Sheer nu godha. Takka moonumaan ilma hin baane jedha. Sheer nu godha rabbii jedha. Guys warroonni kaargoo argachuu barbaadan bara kana fuula godha gara keessaatiin ijoolleen Dubaay keessa jirtan bakka kamuu yoo jiraatan jechuudha. Sheer nu godha rabbii jedha. Ijoolleen gara biyyaallee galuu feetan asuma na dubbisu mana kana dhuftanii fooloo godhatanii Sheer nu gara godha. Takku namni 95. Mee dhuguma jechuun bal'aa taatu. Adabbii afuraffaa afuraffaa haaraa afur afur nyaadha. Ani qaaraan qabu wallaahi. Gurra kaachuuf dhabe durayyuu ani jiru. Yalla let's go fee qaama keessaa fudhadha. Billaa aleeka. Kan kun jechuun. Abu aku Abu Murad. Gambaran Abu Haaraa hin qabdanii isin mana. Hin qabee. As na mul'isi. Atillee amaan qaaraa as mul'isi. Kaargoo meeqa kiilooni keessa na dubbisi amboo gara Qaaraa as galgala. mul'isi atillee amaan. Lakkoofsi kee profaayilii jala jira profaayilii jalaa fudhattee gara keessaatiin qabu hanqaaraa mana. Lakkoofsi kee profaayilii jala jira profaayilii jalaa fudhattee mana kana fooloo godhattee gara keessaatiin na dubbisi. Adabbiin tokkoffaan maal jette Profeesar? Jaarsatiin buqqee daakutu maal qaaraa isaa fuuti isii. Malee maal adabbii waan leencaa wal adaban nama adabaan ni qoy. Kunoo. Amaan hin qabu jedhaa bar. Ayyee ka biroo fudhadha ka deema. Bishaan isaanitti xiqqaa akka akka basoo jilbiinfattanii goota. Inni amma jilbeeffachuu maaltu fide amma silaatuu amma bishaan eega fudhaa ittiin fudhanna. Akka bashurri harkaa fi lukaan lafa qabatanii fida. Taata akkana gad jedhee dhuguu fi jilbiinfachuunis tokkoma. Akka bashurri istaanii bashurreetti dhugaa. Beeka akkanumatti bishaan fideetuman akkanumatti Harkaa qabattanii dhugi bashurreen. lafallee taa'u asitti harkaan qabadhu sanumaa bar. Arafaatee billaalee wanta keessanii immoo gootanii wanta namaa nama didina. Wallaahi shunkurtiin adiif diimtuun adda addummaan beekta. Wallaahi onni kana hunda gubaa jirti amma diimtuu sun. Indee osoo adii ta'e maafi muskilaa. Guys tapha takka bichaa namni nama hojjechiisu jira tapha takka qofa rabbiif jecha tapha takka bichaa please. Baadhu bakka. Thank you very much. Wallaahi lazim. Arafaatee Tapha lazim. takka qofa. Jirka takkitti qaaraan qabnu nuyi jira qaara san. Daakuu daakuu dibannu daakuu dibannee filtarii kaa'annu Hin ta'u harcee dibattanii filitarii. sanuma jedhaan hin jira bar. Yalla let's go. Akka inni badhetti. Kamii wayya muzee? Isa wayya moo? Ulfaata hunduu daakuma san wayya xiqqoo jechuun jilbeeffatanii lafarra deemu. Lafarra deemuu miti bar jilbiinfattee bishaan dhugda. Fakkeetu maal akka Akka adurreetti gad jettee dhugdaa. Ee Guyyeen nu fe'attee onnoo gubbaan nu deematti. Let's go kamii guys. kun reeshi? Daakuu fudhatu jechuun wayya. Karaa sifa si jaallatanii akka bareedaa yuutuubiin nu dhaqaatanii waliin nu qabanii. Kana moosisaadha. Warri Abu Muraadiin fooloo dhaa goota yaada muraadni keessan haa guutamu. Maahidha. Abu Muraadiin kun dadhabsiisee bari jamaa. Customer billahi waan isin rabbi isin haa kennu. Diyaaspooraallee ari'uu barbaada koo inni dhugumattuu jabaatee ture. Tolcha akka akka No beeki haftee galatoom. Beekaa dhiisee abdiin beekaa dhiisee deeme malee harka kennachiisa. Akka Biizii jira na fakkaate sa'aatiin kubannoomi malee abdiin dantaan qabu hafuura jira addaan kutaa. Kaada Guys, mangistii tap tap hin gootani namni 50 kun mee billaalee harkaan tap tap tolchaa kaa. Harkaan tap tap guys, harkaan tap tap. Copy linkii kana mee 400 naa ga'a mee gadi guys, mee gadi gijee takkatti gadi bu'aati hundi keessan copy linkii kana 400 naa ga'a uummata qashti. Tap tap illee harkaan hundi keessan tap tap godha. Hundi keessan harkaan tap tap, hundi keessan harkaan tap tap. Copy linkii kana gijee takka hundi keessan. Galatooma. Adabbii nama fudhachiisaa. Keessatti haftaa kophii maa garaa hin nyaanne qo'a. Saadee fi dargaa keessa rabbi wallahi. Guys, harkaan tap tap godha kaa hundi keessan. Tap tolcha guys godha. Amma gallaa godhu. Godha. Ati nyaachifte na gubbe. Indoo garaa keessa kanaaf wallahi ni kaaya. Thank you very much. Yaa keessa riskii keessa rabbi samaawaata baasin haaroo. Ilmaan keessan isin haa caalu. Ilmee isin caaltu rabbi isin haa Ilmee isin caaltu rabbi isin haa kennu wallahi lajii. Addunyaa ta quwwaa qabdu ilmoo quwwaa qabdu addunyaa barakaa qabdu rabbi isin haa kennu. Guys, tap tap tolcha harkaan. Ara uummata qashti harkaan copy link tap tap harkaan. Ara tap tap tolcha uummata qashti. Hiddii. Malaaxaa kiyya kana tuqa akkatti la malaaxaa kana akkas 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 tuqa akkas malaaxaa kiyya kana akkas akkas guys akkas tuqa malaaxaa kiyya kana akkas Guys, akkas tap tap tolcha please. Yeroo tokkollee adabbii gumaa irraa kafalannu mee. Warra dubaa'in. Guys, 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 guys. Haara faate. Galatooma. Guys, Waan challenge challenge guutuu. Wai, Waan Arafaate. challenge bana aslaan. Qixaatii kana nas yaada baa qoy. Isfi challenge bana guys. Please. Qoy qoy qaaraa nyaatin Arafaate. Haamoonu guys, haamoonu. Isfi challenge guutaa kaa. Koromshee nana hojjedhu ati. Haamoonu guys. Shittoo xiqqoo shittoo xiqqoo yookaan onnee xiqqoo shittoo xiqqoo abaaboo 10. Abaaboo nama tokko Arafaate. Haa. Qoy nyaatin nyaati. Dhumanne osoo dhumanne osoo dhumanne thank you very much Abu Muraad. Koromshee nana hojjetta. Waa'ee beeksisa dalagaa kaargoo kiyyaa kan uummata beeksifta. Qixaatiin keessan ta'a. Bakka nyaatin dhiisi. Khalaas okay. Wajan ajartaniimi wallahi amaan hin ta'u hin adabamu amboon hin adabamu. Hin ta'u. No, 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 no. Adabbii waa akka laafuun adabamne hin ta'u kaa. Allah ta'ala tu gara keenya gubatee. Dhiis koromshee nana hojjettu. Amma beeksisa Akkana nusi beeksisa. hojjeta. Akkana nusi hojjeta. Uy, haftee koo. Haftee koo, haftee koo. Ah, Waraanni jammaree. Abboo addunyaa dhuma qabne rabbi sitti haa kennu. Wallaahi billaahi haftee dhagee. Wallaahi addunyaa dhuma qabne rabbi. Guys, double. Ara double, ara double, ara double, ara double, ara double, ara double, ara double. Galatoomi xaaxii koo. Sila muzeen filterii irra yoo kaa'attu akkam gurraacha taante subhaanallah. Filterii booyyee fakkaatu gubbaa nu keessiistaniitiin. Wallahi nu dubatte har'a. Akka nyaatte akka. Hajet, hajet, hajet. Eywa. Okay, lama. Aw uummata qashtii wallah. Guys, tap tap, guys, tap tap, guys, tap tap, guys, tap tap harkaan. Aadaa chapstickii moo lipstickiin dibatteertu sun fakeiidha yaa. Sun fakeiidha jechuudha. Aboo maa tap tap hin goone billaa aleek maa tap tap. Natti kakanaafi. Yeesisa dalagedhaan kana. Akka yaa'u beektaa keessi. Sila qixxaatti nyaatti. Badee badee dhugumatti wallahi dha. Qophaa'e gaabbaa'e. Qophaa'e kaa kara basi qopheessetti fi diddeemire kana beeksisi naa galchu. Muzee. Muzee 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 muzee. Muzee wanti hin wanti muzee. Muzee muzee muzee. Hin adabamte. Hey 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 hey. Hin adabamte. Akkana akkana jettee tufte kaameeraa fuuldura minnaq minnaq waan jetteef qixaatiin hin jiru. Muzee. Wayye. Barxixaatiin ati qabamte kunneen salphaa barate muudii gooteetu mudiqeetu fer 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 gooteetu fiiltarii tattee irra gootee teettaa mi'aati. Ayya atillee seenta kaa fiiltarii san. Wallaahi kun olaal qaaraan sun as na gub amma wanna qullubbiin nyaadhu sun laal. Nyaatte qaaraa shunkurtii akkatti tana nyaattee sanii irraa darbaa cinaa. Takkatti hin darbine haati faaxina qabdi ila akkana na'een. Buleessu an cinqaa akkana kana baay'ee hin danda'u bar na dhukkuba wallaahi. Muraadin foloo na godha daraa keessan. Namni 76 qabu muraadin foloo na godha daraa keessan billa. Silata. Uffaa keessaniin foloo na godha. Kuma diintu isa qofa irraa kaafa. Haati faaxee anillee nyaadhe haarama nyaadhe tasa. Waan takka rakkoo hin jiru. Guys, Abbo Muraadoo si bira jiraate fooloo haa godhanii garana guys asiillee dhaqa billaalee mee fooloo tolchaani wallaahi la aziim sammuutii yaa inni wallaahi nugus nugus Qubate fayyifadhee jira. Abu Muraad fooloo na godha daraa keessan billaalee. nugusa kiyya wallaahi nugus Daraa rabbi durii